Michoota koo waa'ee fayyina wajjin qabnuuf durumaa iyyuu isiniif caafuudhaaf dhama'aa utuun jiruu amma amantii isa al tokkicha qulqullootaaf laatamte irratti jabaattanii akka dhaabbattan isiniif caafeera. Ergaa Yihuudaa tokko lakkoofsa 3. Hidhadheera mallattoo nageenyaa ta'eedha. Kenna boota koodha mallattoo koo hin kutuu hidhadhee abbootiirra namtummaan argadhee. Hidhadheera mallattoo nageenyaa ta'eedha. Kenna boota koodha mallattoo koo hin kutuu hidhadhee. Abbootira namtummaan argadhee. Olan qaba nan faarsa baay'isee qulqulleetti isheetna guddisee. Ulma gooftaa isa gaabdi maataa hin dagadhu garaa koo na nyaata. Hidhadheera mallattoo nageenyaa ta'eedha. Kenna boota koodha mallattoo koo hin kutuu hidhadhee abbootiirra dhaaltummaan argadhee. Yaa lubbuu koo daandii kee qabadhu hin shakkiini fuulduraat jabaadhu. Maaf of laaltee booddeettaas deebitee tawaayidoodha harmeessi guddistee. Hidhadheera mallattoo nageenyaa ta'eedha. Kenna boota koodha mallattoo koo hin kutuu hidhadhee abbootiirra dhaaltummaan argadhee. Daandii dhiphoo hunda duuchuuf kaata. Yaa lubbuu koo figadhuun koofta. Yoseeyyoo har'a waan balleessu tawaayiidoo diinni isheen dandeessu. Hidhadheera mallattoo nageenyaa ta'eedha. Kenna boota koodha mallattoo koo hin kutuu hidhadhee abbootiirra dhaaltummaan argadhee. Yaa gooftaa koo eega lubbuu koo naaf eebbisi bara jireenyaa koo. Yoon dhiphadhee situ naaf furmaata tawaayidoon barumaan jiraata. Hidhadheera mallattoo nageenyaa ta'eedha. Kenna boota koodha mallattoo koo hin kutuu hidhadhee abbootiirra dhaaltummaan argadhee.
tokko hin kutuu hidhaadhe abbootirraa dhaaltummaan argadhe.